Amantaan kun qalbiidhaas qalbii miti. Waan lubbuu teenyati. Erga daa'imummaa keenyatti waan tokko hin beekne gaafa guddanne immoo keessa barachuun dirqama keenya. Daa'imummaatti hin beeknu ture isaa. Gaafa dhufne garuu erga miidiyaan kun nu dhufe sooshaal miidiyaan guddatte waan barbaadde gaafattee waan barbaadde keessa qaamanis jiraatte qeesii tokko bira dhattee gaafattee mirga keeti gaafattee barachuun kee dirqama duubaa kaastee eenyutti sagada eenyutu dhufe eenyu akkamitti dhufe matsaafni kun biyya kanarra eenyutu barreesse waan meeqa gaafattee duubarraa kaastee haahuu jettee tamaaruun dirqama. Abba caada jettee tamaaruun dirqama. Zimbiloo zawu jedhee keessaa dhaqee tokkottee bu'ee waan Salootii godhuuf hin qaban. Kanaaf wanta naan galle baay'eetu jiraacha keessatti wanta aga ammaatittu gaaffii deebinaaf hin deebisne hagum ammaatittu waan baay'eetu jira. Mee isin kiristaanonni warri na arrabsitan kun gaaffii ani isin gaafadhe naa deebisnaan boru kan har'a hinoo deebi'aan waada kiyya. Ani maatiin kiyya kiristaana isinitti meera ammas. Yoo isin gaaffiin isin gaafadheetu na diddanii achi keessa na baastan kana yoo isin naa deebistan har'allee deebi'uudhaaf an duubatti hin jedhu dhugaa rabbiin isinitti himu. Har'allee nan deebi'a. Maaliif gizee xoomtan? Gizee xoomnu guyyaa xoomaa oolla. Guyyaa lama xoomna. Ji'a lamaan kana keessatti guyyaa xoomaa oolla aga sa'aatii 9tti namni xoomu jira aga sa'a 6tti namni xoomu jira. Xoomiin kunuu aynata baay'ee qaba. Sabbattamaariin haga guyyaa 9 xooma. Haga sa'aatii 9 xooma. Namni zimbiloo immoo aga sa'a 6 xooma. Kuniyyuu aynata lama dhageessitti himu. Isayyuu guyyaa dhumarra gaafa torbeen tokko minaaminni hafe caammaa baafattee miila duwwaa deemta harkaan nama hin tuttu afaan namatti hin dubbattu namatti hin buutu bakka akka wanni sana namarraa of xoomta jechuudha. Namarraa of eegda harkaan namatti hin buutu kunoo dhugaa rabbii sitti hima. Harkaan nama hin tuqxu caammaa kee baafattee deemta miila duwwaa torbee tokkicha kun immoo. Kuni maaliif eenyufan miila duwwaa deema ture? Dhugaa rabbii ani miila duwwaa deema ture torbee tokko guutuun amma dhumarra gaafa xoomin dhumarra ga'e ji'a lama xumuranii dhumarra gaafa ga'e caammaa hundumtu maal jedhama sii wantichi maqaa qaba. Maqaa qabaa caammaa baafatanii harkaan nama hin tuqxu afaan namatti hin dubbattu. Ammas xoomin sun hiikkatutti. Waa qabu afaan waatu jira waan sana hin dagadhe wallahi. Sunillee kubaatti maqaa qaba dhugaa rabbii sitti machuu. Kunillee maqaa qaba inni kun yoo maaliif torbee tokko guutuu maaliif caammaa baafannee miila keenya duwwaa deemna turre? Maamaatii aywa maamaatii jedhama waan sun. Aywa hin beektani bartanii kun. Inni sunillee maamaatii jedhama argitanii. Torbee kana keessa torbee maamaatii jedhamu kana keessa naati harkaan nama hin tuqxu namatti hin dubbattu. Miila kee caammaa miila kee baafattee deemta jechuudha. Sigdatiin immoo sa'aatii 11 guutuu jechuudha. Sa'a 11 jedhe 11 guutuu sigdatii goota. Gaafa siin jedhu 11 buutee kaata, 11 buutee kaata, 11 buutee kaata. Sigdatii goota jechuudha. Daftee buutee kaata. Waa jetta waan jedhamu sana immoo irraanfadhee soorii. Waa jettaa daftee buutee kaata jechuudha. Kuni 11 ta'uu qaba jechuudha. Ganamas galgalas akkasitti sagadan. Ishii kuni maal inni tayyib gaaffii dabar gaaffii ani natti gaaffii ta'e baay'eetu jira tayyib erga naaf hin deebine maan arrabsitan erga ani dhiira dhugumatti amantaa kootan beeka keessa isaatan beeka yoo jette kootu gaaffii gaafadhu naa deebisi ani nan dhufa na fudhadhu garkeetti ala balazaa immoo nan tuqin annaaf taane naaf ta'ee tanan dhufe bakka keessa ba'e naaf hin taane wanna nan hin beekne baay'eetu jira wanta nan hin beekne meeqatti sagaddan laa hin sagadu ani dide. Nama sadiitti sagaduan rabbii tokkichatti sagada jedhe keessa bahe dide bakka giddiidhanii miti. Bakka giddiidhanii miti bakka dide. Maqaa abbaa kan ilmaa hafuura qulqulluu. Maqaa abbaa kan ilmaa sadan waaqa tokko. Kanatti nama nudhee tokkotti amane bakka. Isa tokkicha kan hin argine, kan hin nyaanne, kan hin dhugne, rabbiin tokkicha kan hin mul'annetti amane bakka. Kan isaan Iyesuus Kiristoos ni nyaata ni dhuga. Maarameettis hin kadhanne Yesuuttis hin kadhanne. Kun yanaaf gaaffidha. Wal keessa namoota corra bakka. Kun yoo sinii ta'e koottaa. Ani immoo waan argee dhufe amantaa kana keessatti waan argee dhufe ani immoo sinitti hima sin immoo koottaa. Yookaan immoo wanta na dhibe kan naaf deebisaa dhugumatti warra sirraa lafa laftu kun dhugumatti warri na arrabsitu kun hundi osoo waa'ee amantaa keetti gaafanne wallaahi namni takka hin beeku. Sababni isaa waan keessa ture waan of beekuuf. Ani amma amantaa kanatti waan dhufe haaraa dhufee tanan baradhee tanan beeka malee. Osoo kiristaana keessatti waan tokko na gaafattanii isin deebisuu hin danda'u. Maaliif hin baranne kaa eenyuun na barsiise? Namni takka na barsiisne kaa si deebisuu hin danda'u. Maaliif si deebisa si maalan beeka? Kiristaanummaa ta'uu beeka malee
Nin salootiin godhaa. Salootiin godhu maxaafa irraa dubbiseetiin salootii godhaa. Kadhannaan hin godhaa kan kanarraa nafa kiristaanummaa fi masqalii mormatti baradhee deema malee kiristaana keessa maaltu akka jiru hin beeku. In dubbistee hin bartuu isa hojjette immoo nan dubbisa. Dubbisuu sana gaaffii achirra jiru eenyu naa deebisu. Matsaaf qudusii nan dubbisu. Isarraa hoo gaaffii nan gaafadhu eenyu naaf haa deebisu. Namiyyuu qeesii yoo dhattee gaafatte tuni nama dogongorsiisuuf isin jedha namni si deebisu hin jiru. Si tuffatan. Si tuffatan. Si arrabsan. Ishi eenyu maa akkamittiin gaaffii kee si deebisuu danda'a? Hin danda'u kaa lubbuu. Hin danda'u. Kanaaf wanta argaa ture wanta itti ilmee kiyya itti fixe san keessaa bahe amma garuu rabbiin na qajeelche ta'u qajeela galata rabbi alhamdulillah qajeeleera rabbiin na qajeelche an kana boodaatis isuman kadhadha akka rabbiin na qajeelchu ስለዚህ sii ta'u amani sii ta'u dhiisi mirga keeti garuu immoo har'as boru sittan hima amantiin qalbii miti isaati duniyaa irratti itti hojjette boru itti gaafatamta isaati har'a hojjechaa jirtu isaati har'a gochaa jirtu boru itti gaafatamta isaati qullaa deemtetti itti gaafatamta isaati har'a sharrii hojjettutti itti gaafatamta wannaati duniyaa kana irratti gooti hunda boru itti gaafatamta jireenyi kee bara baraa immoo osoo hin taane achi ስለዚህ isa arraatiif osoo hin taane isa arraa akka barbaadde ta'uu dandeessa. Isa boruu yaadi. Isa boruu qabrii keessa yaadi. Isa ammaa isa asii kana dhiisi. Isa asii bar dhiisnee deemna. Wanna hundumaa dhiisnee deemna. Bar keessa baqanna bar waan nuti asitti fudhannee mee har'a waan barbaadde tujaara akka barbaadde osoo taate hin haftaa. Walqixxeessa silumayyuu du'a tokkicha qofa. Duuni hunda keenya walqixxeessa. Bareedaa, fokkisaa, tujaara, qabeenya kan hin qabne, hiyyeessa hunda keenya kan walqixxeessu isa du'a tokkicha bichaa. Gaafa duutee isaa irra duniyaa tana irratti hojjette hunda itti gaafatamta. Isa arraa osoo hin taane isa boruu kee bareechuuf jecha immoo amantaa kee barachuun dirqama. Ani immoo amma idimee kee kanaa keessa ture amma immoo baradhee keessa bahe. Atis akka yeroo keessatti hin araffanne. Akka naraffanne of dhaqqabe gizeetti of dhaqqabe amantii ani kiristaanaa bichaa ani musliimaa bichaa osoo hin taane duubarraa kaasii baradhu wallaahi baradhu waan si dhibe gaafadhu waa gaafachuun beekumsa yaani beekamtii sii kenna waan si hin gaafanne waan si dhibe keessa bu'ii gaafadhu an kiristaanaa bichaan nan baasu an musliimaa bichaan nan baasu yoo hin gaafanne yoo hin baranne gatii hin qabu amantaa bichaa amaneef bichaa amantii qabadhee amantiin qabaa bichaan nan baasu Salazii amma ofii kiyyatti of baaseeraan mataa kiyya baaseera. Isinis of dhaqqabaan dhaamsa kiyya. Anarraa immoo gadi bu'aa nan arrabsinaa jecha dhaamsaan laa deebii quubsan sii deebisa. Amma dhuftee amantaa musliimaa kan osoo na gaafatte warabbii sitti hama. Duubarraa kaasee gadhumaa sitti maal. Erga dhufee waggaa lama kana keessatti gini baay'een barannee amma baradhe keessatti garuu amma erga dhufee namni natti hime keessatti waan baay'ee sitti himuu nan danda'a. Sababni isaa duubarraa kaasanii akkaataan itti waddaadhu irraa kaasanii akkaataan itti salaatu irraa kaasanii garamitti akkan dhaabbadhu irraa kaasanii uffata maalii akkan uffadhee salaatu irraa kaasanii eenyutti akka namanu irraa kaasanii eenyu ergamaa kiyya akka ta'e irraa kaasanii waan hunda na barsiisan. Waan hunda jechuu waan hunda baradheera. Erga ona gaafattan sitti hima. Ona gaafatte sitti hima. Garuu amantaa kiristaanaa keessatti ona gaafatte sitti himuu hin danda'u. Waggaa baay'een achi keessa ture. Kanaaf of dhaqqabe atis ani kottu siin jechaan jiru si waaman jiru amantuma kee gaafadhu. Amantuma kee baradhu. Salootii gochuu bichaa osoo hin taane gaafadhu matsaafa dubbisi. Matsaafa sanarraa waan si dhibee matsaafa keessatti waan baay'eetu jira bara. Waan ati hin beekne baay'eetu jira. Matsaafuma dubbisime matsaafa maal jedhamu moofaa fi haaraan jedhamu jira. Isaa matsaafa kakuu moofaa fi kakuu haaraan jedhamu jira. Isaan suniyyuu kan kakuu haaraa keessatti dubbatuu fi kan kakuu moofaa keessatti dubbatamu tokkoo miti laa. Achumarratti wal madaalchisi ilaali. Ilaalimee matsaaf quddusii buufadhuuti googilii keessanii buufadhuuti kakuu haaraa fi kakuu moofaa keessattuu jechi jedhamu tokko miti. Wallaahi na amani dhaqe dubbisi mataa keetti. Dhaqe dubbisiin jaara si waaman jiru. Matsaafuma kee dubbisiin jechuu jira. Inniyyuu achitti wadhaala. Inniyyuu mataa isaatti matsaafumti keessanuu achitti wadhaa. Kakuu fi kakuu haaraa fi kakuu moofaa keessatti. Ani dubbiseetiin argee waggaa 3 natti fudhate biyaansi dubbisuudhaaf. Kizii na arrabsuun dura dhaqee of dubbisi of barii dhaamsa kiyya. Turtii gaarii isiniif haa ta'u hundaafuu. Na arrabsitanii nan dubbadhe malee an dubbachuun fedhu waa'ee amantaa takkaa dubbachuun fedhu. Garuu hullee amma na arrabsitan anis deebisee kennaa deema. Amma na arrabsitan deebisee kennaa deemaa jechuudha. Kalaas waliigallee nan arrabsinaas du'a kiyya sin hawwina. Yoon du'ees ofuma fudhee deema malee si na waliin deemtan. Yoon du'ees qabeenya nan qabutan illee siniin dhiisu bara. Wallaahi sammaan tiyatuun illee siniin dhuftu. Sababni isaa yoon du'ellee qabeenyi keessa biraan dhufu bara. Bakka nani taa'e kana taa'uu fi miti lubbu hin teessu bakka nani taa'u kana amma dhuftee teessaa hin teessu.
ስለዚህ du'a kiyya na lubbu maaliif arrabsee maaltu na dhibe maaltu si dhibe jireenya namaa maaltu na dhibee dhikalaa keessa ba'e dhiirri bar gamni jireenya ofirraa ta'e gamni namarraa tamaaraa gowwaan jireenya ofiitirraa tamaaraa jedhame yoo dandeessa osoo namuu sin dhagayin osoo nama takkan arrabsin dhoksaatti amantaa kee maaliif deemte osoo gaafii tokko hin gaafatin ishiin tun maaliif deemte jedhee ofitti deebi'ee of gaafadhu. Si namoonni amantaa kiristaanaa keessa maaliif yaa'aa jiru? Maal dhabaniitu? Jedhi ofuma keeti laa ofumatti deebi'iitii of gaafadhu. Of gaafadhu maal dhabaniitu deeman? Gaaffii isaan hin galle kun dhuguma wanti kun anis gaafachuu hin qabu. Ofuma keetti deebi'i of gaafadhu mataa keessa ammuu kee gaafadhu san booda siyyuu atiyyuu si kakaasa ofiyyuu gaafa ati gaaffii tokko argitu ofuma keetiif wanni tokko si kakaasa beektee ofuma keetiifiyyuu ofuma keetiifiyyuu wanni tokko sammuu anamma gaafan sammuu anamma gaafan networking kee networking kee hojjetaa networking hojjetaara networking hojjetaara dhaggeeffadhaa isinitti hima. Ani gaafa amantaa kanatti dhufu ani dhagahullee arguullee hin fedhu wallaahi waa'ee amantaa nama dubbatu. Garuu guyyaa wayii osoo namni wal caqaacaquu dhaga'ee tanan qohi maaliif akkas jedhan qohi namoonni maaliif keessa yaa'aa ture jedheetu mataa kiyya gaafachuu dhabe. Silumayyuu riiban itti dhabe malee gaaffii kanatti wallaahi riiba itti dhabe halkanii guyyaa waa'ee amantaatiif dantaa kan hin qabne kanan cinqee ittiin qabu waa'ee amantaatti. Garuu gaaffii natti ta'ee halkanii guyyaatti dadhabaa buleen itti riiba na dhorkaa osoo nan hin barbaadin ofuma isaatti riiba na dhorkaa bule jechuudha. Kanarraan hin ka'anila. Garuu dhaga'uuf arguun barbaadu ture waa'ee amantaallee haasa'uun fedhu bakka waa'ee amantaa isaanillee hin dhaabbadhu ani seenan turan. Nama immoo dhufee toonii amantaa waa'ee amantaa gannatti fuudhe bilookitti naqee biraa gaggeessa. Cinqii ittiin haasa'uun qaban. Isaanis wajjin wal dorgomuu hin danda'u si galee. Sababa kanaaf yaa obboleetti koo yaa obboleessa koo gizeedhaan of dhaqqabii of gaafadhu maali jedhiitii salootii gochuu taabota deemuun bichaa waagan qabu waan kadhattu waan itti sagaddu yoo hin barin. Kana akka bartu dhaamsa kiyya siifannaama akkasittiin arraffanne akkasittiin dukkanoomni naate guyyaa duutuun beektu amma sa'aatii kana du'uu dandeessa amma sa'aatii kana amma boru du'uu dandeessa hin beektu guyyaa duutu waan hin beekneef jireenya kee har'aa osoo hin taane jireenya kee boruu astakakkaluuf jecha jireenya bara baraa kan jiraatamu asitti osoo hin taane achitti. Isa astakakkaluuf isa bareechuuf jecha isa duniyaa irratti bareeduu dhiisi isa duniyaa irratti xurrubuu dhiisiti jireenya keessa boruu astakakkali of yaadadhu of dhaqqabi sa'aatiin akkas hin tarre dhaamsa kiyya sa'aatiin akkasii alan dabarre wallaahi sa'aatiin akkasii alan dabarre yeroo keetti fayyadame of dhaqqabi dafiitii dhugaa rabbi. Amma miidiyaa kanarratti afaan banaa ooltu amma miidiyaa kanarratti labalabaa ooltu osoo waa'ee amantaa keetti duubarra deebitee barattee anaa akkam dasnaa jedhu. Kanaaf yaa obboleessa koo dhaamsa kiyya yaa obboleetti koo dhaamsa kiyya rabbiin akka sin qajeelchu rabbiin akka qalbii bareedduu isiniif kennu akka arraba sin nama arrabsitan kanallee akka karaatti sin deebisu rabbiin dhaama isiniif hin du'aa godha rabbiin akkas isin yaa qajeelchu. Dhaamsa kiyya ani yoomiyyuu nama waan taataniifis sin jaalladha. Amantaa barbaadde amani oo barbaadde dhagaatti oo barbaadde mukatti oo barbaadde waan feetetti amani siisi barbaachisa taanaan dhuguma na fayyada jettee taanaan dhuguma na baasa jettee taanaan otis okkee maaltu na galchaan maaltu na galcha wayaan si waliin qabarii seenaa no ofuma mataa kee fudhattee seenta qabarii lubbuu wayaan borsoo waliin gaafatama la si mataa keetitti gaafatama maaltu na cinqaree kottu amani kana maaliif itti amantee isin dirqisiisuun wallaahi maaltu na cinqe maaltu na galche dhimma keeti. Dhimma mataa keetii. Kanaaf sisin arrabsu, sisin abaaru, sisin jeju. Ani waan kana keessan qabu. Sisin jeju, koottus sin jedhee sisin waamu, deemis jedhee sin bakka dantaa koo miti yoo dhuftes ishoo yoo deemtes ishoo mataa keetiif. Ana seenaadhaaf miti. Mataa kee lubbuu teetiif qofa yoo deemtes yoo dhuftes ofuma fayyadda malee ana seenan fayyaddu. Kanaaf yoo dhugaa amantes yoo soba amantes mataa kee amanta. Natti sinoo natti sin qorru jechuudha. Amantaa barbaaddetti yoo amante natti sinoo natti sin qorru. Waan ati naa dabaltu sin jiru waan ati naa qannastu sin jiru tasuma. Kanaaf ofuma fayyadda hundi keetu ofuma mataa kee fayyadda. Anis ofuma kee fayyada. Har'aa bidda seenee okee
abiddu man seen har'a jannatan seene okay anuma mataa kiyyatutti seen ስለዚህ rabbiin sinaa gargaar hunduma keessanuu dhaamsa kiyya warra na arrabsitaniifis ani hin du'u arrabbi qabu yoomiyyuu homaa hin ta'u ani rabbi tokkichattiin amanee dhufe nama hundumaa of duubatti dhiise tanan kophaa kiyya hundumaa keessa ba'ee takkittii kiyya lubbuu kiyya keessa fudhadhee ba'e isa tokkicha amanee namni isa amane immoo yoomiyyuu hin kufu na amane namni isa amane namni isatti amane namni isa tasfaa godhate abdii godhate isa tokkicha rabbiin tokkicha yoomiyyuu isan na uume isan akka kanatti isinitti haasa'u isatu hundumaa harka narraa qaba. Kanaafi na jeesus ta'e na kaasus ta'e na dhukkubsuus ta'e na fayyisuus ta'e isa tokkicha qofatu danda'a. Rabbiin tokkicha qofatu danda'a. Ati hin dandeessu. Na dhukkubsuus hin dandeessu. Na fayyisuus hin dandeessu. ስለዚህ isa tokkichatu danda'achuu waa hundumaa. Kan na dhukkubsuus isa kan na fayyisuus isa rabbi tokkichatu harka narraa qaba. Ani immoo isatti amanee dhufe waan ta'eef waan na godhu isatu beekachuu. Ati ittiin dhameen ittiin dadhabinati. Ishee akkasi dhaamsa kiyya. Warra na abaartaniif isanumaan ta'u akkuma kanatti na argitan. Namni rabbitti amane homaa hin ta'u abshir. Akkanumatti ogguman kolf hullee ilkaanuma kiyya mee ilaala destanyaa ta'een jiru anamma. Destanyaa ta'een jiru har'a waan na dhukkubeeffan xiqqoo ishee kostorree ija banachuu dadhabe malee destanyaadha wallaahi ergaa amantaa kanatti dhufeen bataamti destanyaadha. Baay'ee ittiin gammadaa jiran maaliif waan nan hin beekne baradhe. Sigalee akka ittiin salootii godhee hin beekne har'a daqiiqa takkaaf mee kiristaana keessatti nama salootii namni godhu jira kiristaana keessatti rabbi sodaadhate namni godhu jira yoo baay'ette sanbatta maarii yoo baay'ette immoo daaquneetu salootii godha hundumtuu hin nyaata hin dhugaa hin kaa irra hin kaa bas akkasumatti kana booda kiristaana taabota yoo deemte immoo du'aa nu goota salootii goota taabota yoo hin deemne hin jiru salootii namni godhu hin jiru manatti dhugaa rabbi namni salootii manatti godhu hin jiru. Asitti garuu salootii si'a meeqa goota guyyaatti si'a shan. Sa'aatiin nuti darbuun qabu malee. Sa'aatiin humnaate si darbee jennaan madaaminu mataa irratti siyyiti. Si darbuun qabu tasumayyuu salootii gochuun kee dirqama. Asitti jechuudha. Hin jiru wallaahi mee takka fidaa. Namni dhuguma mana salootii manaa qabna manatti salootii goona namni naan jedhu jira. Taabota yoo deemte salootii goote sanbata. Sanbata guddaa fi qidaamee qofa namni taabota deeme salootii taabotatti godha. Kana booda hin jiru. Mee dhugaa rabbi jira jedhaati fida. Hin jiru. Mana keessatti immoo waan akkasii hin jiru. Hinkaa yaa rabbi oollee bullee nagaan oolchi afaan namaa nurraa qabi afaan namaa nurraa qabi afaan keenya namarraa qabi yaa rabbi oollee nagaan nu bulchi jedhanii harka isaanii dhiqatanii fuula isaanii dhiqatanii ba'an. Dhume kanuma bakka. Galgala isin dhufan yaa rabbi oollee nagaan nu bulchati yaa rabbi yaa gooftaa koo. Khalaas kan gizee rafan yaa rabbi oollee nagaan nu bulchi jedhaniituma rafan ganama gizee ba'an harka gizee dhiqatan yaa rabbi bulleen oolchi jedhaniituma ba'an. Dhugaa rabbii sitti mabara kinoo xoomi wallaahi xooma keessan jiraame warabbal kaaba halkan kana nagaan nu bulchin. Kiristaana keessatti waan ta'amaa jiru sitti mujjira baran. Dhugaa rabbiin sitti maan dhugaa haqee jirtu sitti mujjira baran. Namni akka kanatti akka musliima keessatti garuu naati daqiiqa takka du'aa dabarsitti taanaan wayi dhugaa akkatti ishee siilottu niitiin tun ani asitti argeera waan baay'een arge dhugaa rabbi osoo ani amantaa kana dhufittiyyuu ani keessa waan hin jiruuf osoo hin taane kootti dhuftee ilaaltaatiyyuu mataa keetti. Ani gwaddinyoota hiriyoota kiyya musliimaa hedduun qaba. Durayyuu osoo hin dhufin iyyuu isaan irraa waan baay'een argaa tureen. Ilaa odoo sitti haasa'aa jirtu wuy sa'aatiin salaatan haala darbii jettee bilbila sirratti daraggamtee deemti. Ilaala akkatti isaan salaatan irrii ballee ka'anii salaatan. Tasa rafteellee yoo jirtu irrii ballee ka'anii salaatan. Irriiba isaanii irrii dhiisaniit irriiba ka'anii salaatan. Dhugaa rabbii sitti hima. Wanna hunda caalaa kan bakkee kannaniif salaataaf. Dhugaa rabbiin sitti hima waaqi. Mee isin immoo dhugaadhaa waan kana salootiin manaa qabnaa salaanna. Ani odoo hin osoo hin dubbachuun barbaadesin tuna dubbise barbaadanna raggaxxan dhugaartu sinitti hima. Nuti salootii goona jedhamee manaa qabna jedha. Nuti amma ilaala nama sitti argisiisa. Argitanii anamma asitti asitti du'aa godha jechuudha. Hullee asitti dhufteetu kilaasii kee kana waan lafatti hafee kana argitanii yoo kana dhabde niitiin mataa na korti salaattooti seenaan jetti. Musliima taatee salaattu naan jetti. Argitanii miteen mana kiyyaan dhabdu kilaasii kiyya kun kilaasii kiyyaan dhabdu isa bichaa hafee dhiisan hullee nan salaata jechuudha. Duraan mataa na dhukkubeen isa garuu galata rabbii amma rabbiin naa laaffisee ramadaana kana keessa immoo itti deebi'een jira.
argitanii kanaafi istiisin immoo kilaasii keessanii warri kiristaana taane wannoo mindinoo siilii bichaa laxxafattanii jirtan malee mana keessatti tsalootiin hin jiru. Dhugaa jirtu walitti dubbanna. Siilii garuu mana keessaa qabdan bootaa raftanii mana keessa hundumaa jira. Siilii maaramii, siilii goorgisii, siilii mikaala, siilii gabra kiristoos, siilii baay'eetu jira. Garuu immoo tsaloottan. Kun immoo dhugaa jirtu walitti himnaa jechuudha. Akkasi hundaafuu afaan keessanii irraa qabaattan ani mistira keessan hin baasu hin callisa. Yoo isin immoo natti dudubbattan immoo mistira keessan baasuun dirqamaa jechuu gaayis. Mitiire gaayis dirqama bar. Isaan amma du'a kiyya hawwaa jira rabbii si ajjeesu dhanii naa barreessaadha. Rabbii si haa fudhatu rabbii si ajjeesu du'aa hin gochaa jira halkanii guyyaa tsalootiin godha akkasi fudhatu akka ati duutu jedhan. Silazii ani waa isaanitti balleessitan isaan du'a nutti kadhatan dirqama. Warri na arrabsitu kun hundi atamma cubbuutii narraa dhiqaa jirta harrabsi garuu gaafa ati waa tokko dubbatte osoo namni amantaa kiyyan qayyare malee amantaan jijjiire malee nama arrabsee na argitanii beektanii rabbi sodaadhate nama arrabsee amantaa keessa ba'ee dhufe sana qeeqee na argitanii no amantaan sun akkana amantaan kun akkana jedhee dubbadhee beekaa no ofumaafin dhufe keessaa. Ofuma kiyyaaf hin dubbadhe dhugaa rabbii ofuma kiyyaaf hin dhufe amantaa kiyyatti keessa ba'ee qoshoshiiseen beeku arrabseen beeku inni akkasii inni akkana jedheetis hin beeku nama kiristaana ta'e arrabsees hin beeku dhugaa rabbii isinitti himaa nama takkatti bu'ee hin beeku ofuma kiyya bichaan keessa dhufu waan hin dhufeef qofa bichaan arrabsamaa jiraachuu kana jechuun immoo maaliif amantaa keenya hin tuqnee jechuu isaaniiti jechuudha. Silazii akkan hin tuqne yoo barbaaddan afaan keessan cufadhaa namni abbaa waan barbaade amana yoo akkana mee anaa nama kiristaanaa arrabsu argitee beektaa? Nagarre. Takka. Garuu uummanni dhuftee asitti muxutti gootee na arrabsite jechuudha. Maaliif ofiif fudhadhee dhufe barraan isaanitti fudhadhee dhufe isaanitti waan an hir'isee hin qabaa wayis waan an dabalee qabaa? Isin waan an sanii dabalee qabaa musliima? No. Isaanitti waan hir'isee qabaa lakkii. Ofiitti amantaa dhuftee saba immoo beekaa wallaalaa hedduu keessa ba'e. Namoonni finne naate ani nama ija qabu nama gurra qabu waggaa 3 tamaaretan ofii kiyya amanee barbaadee baradhee bilbilooti isa wadeen dhufne baradhee tanan gaafadhee tanan maaltu jira maaltu sin jira jedhee gaafadhee baradhee qoradhee tanan dhufe keessa bilbiloo zar godhee yookaan namni na waamee yookaan riyaati jaaladhee yookaan dhiira jaaladhee yookaan dubartii jaaladhee miti kanan dhufe baradhee tanan waggaa 3tti dadhabee tanan isayyuu baradhee erga xumuree maatii kiyya sodaachaa turee tanan abboo maatiin kiyya qabiriina waliin seentu wanta itti cabettaa cabudhee tanitti seenee jechuudha. Namni waliin qabirii seenu jiru maatiin kiyya illee jedhee tanan kan of amansiisee dhufe jechuudha. Silazii amma ufaan fidee dhufe malee sinjala wanni sinjala fudhadhee dhufe tokko jiraate natti maasiniifan deebisa. Wallaahi natti maana arrabsina. Du'a kiyya hawwaa jirti barkeessa dabartee rabbi anama mataa na dhukkubennaan inni kanaafuu si maraachuuf deema waan musliima taateef si maraachuuf deema ganaa duutaa waan musliima ta'eef maraachuudhaan deemaa jechuudha. Oi ummanni kun maaluma godhi siin jedha qooyi maa gizee mana inni argaa hin qeeqa hin argaa. Waan musliima taateef maraachuu deemaa harta ganaa duuteedha dibar. Isaan nu fayyaa qabanii. Wallaahi egaa asinitti maa mucayyoo wayiitu akkanuma gara amantaa beente seentetu akka sammuun tuqamte yaane amantaa beente seenuu ishiitii fi sammuun ishii tuqamuu walirraa dhufe tarii hin beeku ani waaqa. Innaa erga amantaa ishii san seente turte maali si waggaa tokko naamna turteetu sammuun ishii tuqame akka nama maraate taate beektaa. Kazaa xabala fuudhanii deeman amantaa sana beenta sana keessa baasanii xabala fuudhanii deeman. Kunooti kaa deemtee la maraatte kunooti kaa amantaa namni jijjiiru durumayyuu fayyaan argate kunoo kaa maraatte gogaan isaan ta'an illee akka fadu eedi wallahi. Namni kufaatii namaatti gammadu ilaalimi. Kunoo isa rabbii naa fayyisuu osoo hin taane kunoo kaa kaleessa osoo hin deemin jennoon diddee kunoo deemte maraatte. Waan amantaa jijjiirteef maraattee dhalla. Beeta sininnati. Wallahi dhugaa. Amantaa kennaatee abbaan waan fe'as hudduu horree haseenu. Sinigalee waan fe'an ta'a. Yoo dhukkubsadillee anama waan mataan dhukkuba jedheef ganaa masi maraachuu fi ganaa maraatta waan amantaa jijjiirte fedhe bar. Mee namni dhukkubsatin jira anama mataan dhukkuban jedhe malee bar bakkee biraan dhukkuban jenne wallahi. Ilaalimee ani erganas dhufe akka ittiin bosobose rabbi sodaadhu. Ilaalimee kana ilaalimee. Maashaallah.
Ergan dhufeen bosoma na nyaatani na fixxaniyyuu warabbi erga amantaa kana seenii mi'a amma waan meeqan irraa bareeduma kana ilaalime ilaalime siin buna ni qabu naati ilaalime odoo dhuftee immoo shittaasaa osoo dhuftee immoo naati akka ababaa diimaatitti jechuudha akka ababaa diimaa argite kichuu ababaa reefu dhufte gootee urgeeffatta wallaahi laazim sitti hima na amani kootu samboota ilaaltan naati waan ati waggaa takkatti gisee takka dhalootiin goone asitti dhufte guyyaarra du'aa gochaa oolta. Kanaaf yoo sinna kabajjan isin kabaja. Yoo sinnan kabajne immoo ganaa mistira keessa duuba kaasee haga dhumaa sini daraddaraa deema jechuudha. Ana na balleessutti ofii keessanii baddan. Isin amma baatanii dubbachuu hin dandeessan. Angaruu seenan dubbachuu hin danda'a yaadee sodaa nama tokkootu hin qabu si galee. Kanaaf innaate walirraa gadaa buunu du'aa walii hawwuu dhiyaa dhiisnu okee. Du'a kiyya nawwinaan du'u yoomiyyuu du'u miti mataan an dhukkubu warabbal kaaba ija keessanii ilaaltan ganaa. Wallaahi du'u miti mataan an dhukkubu si fuulduratti. Argitanii ganaa mujuma keessanii walumaan laalla walumaan turree. Kanaafuu barbaadde taa'e yoo barbaadde na jaaladhu yoo barbaadde na jibbi cinqii kee hin qabaan garuu afaan keenyarraa gadi qabe. Na arrabsite taanan immoo amma ammaatitti namoonni tuqne amma ammaatitti amantaa nama kamittuu hin buune. Kana booda garuu wallaahi isinirraa gadi hin jedhu. Maayikoo. Kana booda amma kana booda ilaalame sumayaa kennaan amma yeroo hunda isin tuqanii isin gaafatan gaaffii isin gaafatan waan akkasiiti waan akkanaati jedhan garuu waan tokko jedhee isin gaaffii isin gaafadheen beeku bakka waan tokkos dubbadheen beeku waan taphadheetuman ba'a malee waan waa'ee amantaa keessa galee waan akka dubbadhee tasuma hin beeku. Tasuma. Walazii walirraa haa dhaabbannu walaa kabajnu yoo na kabajjan sin kabaji yoo sinnan kabajnoo anis uffata gadi sirraa fudhate mataa tolchii dachaasa jechuudha. Eenyumti keetiyyuu eenyutu eenyu caalee dheecheen nabsee isaa amaaru eenyumtu eenyuun caalu si galee atis nama anis nama jireenya namaa keessa galtee hin bukeessin waan si ilaallatu hin qabu waan jireenya namaa waanuma si ilaallatu hin qabu. Waanuman fedhe yoon ta'e yoo fedhe qullaa deeme yoon fedhe uffadhe yoon fedhe mukattamane yoon fedhe dhagaattamane yoon fedhe ilma namaatti jilbiiffadhe waanuma si ilaallatu hin qabu. Waanuma si ilaallatu hin qabu. Kun jireenya mataa kiyyaati osoo ati jireenya namaa ammaassaltuu kan kee achitti gubata dhaqee kee ammaassalatu. ስለዚህ buradii kan anarraa gadi godhe. Kanatti yoo taate malee yoo walitti hin malee ta'uu didde bare hin dadhabe wallaahi obsee dadhabe koomintii kiyya jala deemtanii rabbiin si ajjeesu kanuman kadhadha yeroo hunda jette asii dhufte asii yoo mataa na dhukkube jedhee rabbiin si haa fudhatu si fudhachuuf si maraachuuf si akkamiin ilmi namaa sammuu dhabe isaa wallaahi na gube bara amma albaa isaanii jalaa fudhadhee deemeen akkana ta'an jala kaatanii maal isaanii jalaa fudhee dhufeen mirga kiyya kaasammoo muftii kiyya namni dhorku hin jiru waan nan barbaade ta'u akkam barbaade godhachuu. Kenoo isin maal paantiidhaaf soosmaa jedhan miidiyaarra deemaa jirtanii miti. Isiniyyuu paantiif soosmaa jedhan waggaa miidiyaarra deemtan namni isinitti dubbate jira. Maaliif akkana taate isin jedhee jira sitti si arrabsa jira. Wayii bareedduu koo lubbuu koo kan isin jedhu malee namni maa akkana taate isin jedhee sitti dubbate jira. Hin jiru. Kuni safuu kamirra jira wayii aadaa kamirra jira paantiif soosmaa jedhan miidiyaarra unkaanani jechuudha. Miidiyaarra paantiif soosmaa jedhan bahuu dhiisii kilaasii kiyyattuu uffata gabaabaa uffadhee deemuu baay'een qaanfadhaan kilaasuma kiyyattuu. Ilaalame difratis hin qabdan kanayyuu isiniyyuu kana gaafa taatan hoom dubbanne nuti mirga keeti ka jireenya mataa keetitti maalloo ilaallata jennee dhiisne. Hamma garuu yoo ani immoo amantaa kiyya naaf hin taane jedhee keessa bahe kuni mirga kiyya kan keetii miti. Atis maaltu na galchi jedhee dhiisi naa dhiisi bakka jireenya kiyya naa dhiisi. Bakka naa dhiisi jireenya koo keessa galtee hin bocoogin naa dhiisi waan kana. Galee ani maaltu na galchi jedhee waggaatu qollaa deemtu laaleetuma useemi atis na dhiisi laaliituma usi maaltu si gilaallata. Wallahi mataa nama nyaatti bar. Guys kuma dhibba galchaa taaptaabii kana ga'e let's go irraa hin ba'a. Mataa na dhukkubsan wallahi. Maa akkatti naafti qoyi hinaaffaan isin maal isin godhe isin maa hinaaftan. Abboo obsee dadhabii bar na arrabsanii nan callise garuu amma du'i. Meeshaa koomintii kee dubbis. Ani amma muslima amantaa peenteen jibbu kiristaanaan jibbu hiriyoota qaba. Wajjin jaasa yeroo wajjin nyaanee maaliif jibbitase maaliif jibbise maa amantaan kan dhuunfatu kan ilma dhuunfatu maaliif barbaadee laalee dhufa giddi hin harkifne maa arrabsitan nama deemtanii koottaa keessa lakkoofsa kiyya qabadhaatiin borfaa jira fooluma godhaati maa aartan seentuu hine namuu riskifi jiraata maa raggattan jechuudha miskiina rabbii naman tuytu barbaadee dhufte amantaa kana deemtami hayyeedha. Iddoo argama kiyyaa Dubaayii
علينا إن نما كبجا أوف كبجا نما كبجا نما أفتها هما سر كنسو هما ليس نقول ربي warri يا foola إنسان narra hin qabne foola فولو raggatu jedha. أكل No, ما تكون أبغى raggatu ani challenge raggatu ani نجرا akka kanatti dhugaatti dubbadha فولو malee nama raggatu ani. Nama inni arrabsu ani akkuma na argatu garuu immoo dhugaa jirtu boolloo keessa baasnee namatti himna nuti Oromoo jechuun nama gaafa waan tokko argate qabirii seenee mistira kee ol baasu jechuudha. Silaa mistira kiyya qabaattanii qaata ol daddarbatan. Ilaala ani immoo maalan godha beektaa isin raggatu. Sinittiin dubbadhu maal si takka. Garuu wanta amma isin maaliif deemtan isa jettan duuba kaasitan amma dhumaatitti isinitti himan waan achi keessatti ta'amaa jiru hunda. Khalaas amma kanatti immoo afaan keessan cufadhaa gattaa. Yoo hin bii jettan immoo walitti ol yaada. Wallaahi waa'uma kanaa taate jireenya keenya bakka waa'uma kanaa wal morcuu taate sana booda wal bukeessina. Silazii dhaabbadhaa. Namni isinitti bu'ee hin jiru ofii kiyya lubbuutii. تقبطني Dhaabbadhaa جرا nama. لين Albalazaa wallaahi namni na tuqe boodatti gaabba. Namni na tuqe dhugaa rabbeen. أكرم Nama kamiif dantaan qabu achinatti ka'ee innaan seexanni kiyya. Laa ilaaha illallaahi. Wallaahi seexanni kiyya achinatti kaate taanan abbaa fedhe dantaan qabu. Abbaa fedhe jechuudha. Nama barbaade. Hatta maatii kiyya maan taane ofirraa isaan biloogatanan asiin abbaa barbaade raggaxaa oolaan. Dhugaa rabbi eenyumaaf dantaan qabu achinatti kaate taanan. Eenyuma sodaa nama takkaan qabu. Namni kun akkas naan jedha, abaliyyeen akkana naan jedha, abaluun na jala jira, abaluun na jala እንደዚህ አይነት ነገር የለም እኔ ጋር أوكي እናቴ أوكي ወላሂ ነው akkana jiru waan akkas قلت لك كم mataarra ulfuurati fuudhan mataatti isin galabbata isiniin taane taane warra balqaaba dhugaan isinitti man achinatti kayin seexanni ko obsaan jira ammalaa obsaa liqimsaatan jira gadilaa kiniini nuyyuu oduu marraruu liqimsinaame oduma mana marraruun jecha keessan liqimsaati jira ammas mana marraru jechuudha. Amma garuu diddanii asirra na taa'u barbaaddan. Inshaallah na eeggadha. Seexanni kiyya narratti nattaa ka'u. Seexanni kiyya eegaa jira. Seexanni kiyya billicha natti jedhee jennaan natti addunyaa tana walitti gaggalabbataan. Wallaahi jechi kiyya takkitti nan isin hin jedhu mataa isin dhukkubsaa bulti. Wallaahi idmee keessan guutuu isin keessan baatu. Silazii afaan keessan qabaddaa gattaa. Amma immoo waqtii tsoomitii kiristaanas ta'ee musliimni tsoomu jira. Waan haraaman hojjetina. Halaala malee waan cubbuun hojjetina nama narrabsina nama namatina cubbuudha kun haraam nama namatin achi deemte nan bukeessin nan arrabsin cubbuudha suma mataa keetiif jechuudha nan arrabsin nan abaarin kunis cubbuudha suma mataa keetiif sii galee waan nama takka naan jedhe amma tsoomii kana keessa wal raggaxuu wal arrabsuu wal hamachuu wal abaaruu haram cubbuu wantoota akkanaati irraa bexaam itti of eeggannaate sababa kanatti ani samoona kana la akka nama osoo argu akka nama agarre osoo dhaga'u akka nama dhageenye osoo waan meeqa jedhamu akka nama waan argine callisee darbaa jiru la koomentii isin dhuftanii laayivii koo jalatti na arrabsitan moo koomentii isin koomentii viidiyoo kee jalatti na barreessitan laalatu jira bar ilaalu isinitti fakkaatin takka na jalan dabartu garuu beekatuma sin jalaa jedhe gisee tokko callisuunis deebiidha beektaa. Callisuunis gisee tokko deebiidha. Garuu immoo giseen taane immoo gisee mataarra si korte deebisuunis dirqama. Kanaaf amma kanan ani kolkoloo mana jedhee nama arrabsee nama deebisu sana kanan dhiisee fi tsoomirra hin jira lubbuu. Ofii keeti karaarra gortee karaarra na gorsiisuuf deemtaati. Silazii nama tsoomirra hin jira. Bexaam itti rabbii kiyyaatti dhiyaadhe tanan wanta cubbuun ji'a 11 guutuu hojjechaa ture amma ji'a takkitti kana keessatti ofirraa dhiquudha fanan sagadaa jiran naati halkanii guyyaata rabbiitti kadhachuu jira. Silazii amma rabbii karaarra nan qabsiisina. Ofii keessanii karaarra gortanii karaarra nan qabinaa rabbi sodaadhate. Ani ofitti deebi'eetan jira. Amma inshaallah na qajeelchee immoo rabbiin kana boodallee akkuma kanatti akka sattaradhus kadhachaatan jira. Kana booda immoo akkuma kanatti itti fufee jennaa uummanni waan maraatti faanatti fakkaataara wallaahi. Kana booda akka kanatti waan itti fufeen sattaradhee akka kanatti nashiidaa hojjedhee akka kanatti anan itti fufu taanaan dhugaa rabbii uummanni akka maraattu naa amana. Inni maraatti wallaahi. Inni maraatta wallaahi. Inni maraatta dhugaa rabbii isinitti maan. Garuu yaa rabbati na qajeelchi. Hin dandeessaati na qajeelchi. Hullee akkuma kanatti sattaradhee hullee yibaasee uffata ijaaba uffadhee intala islaama takka fakkaadhee dhugumatti islaama sana amma islaaman fakkaanne baran. Uffanni bichaan islaama nan godhu ana asii galee. Kuni bichaan islaama nan taasisu ana. Anna quraana qara'ee waa hunda beekee waa hunda kiyya ergi baradhee booda uffatallee ijaaba akka dubartii islaamaa fakkaadhee ijaaba uffadhee nama barsiisu tokko ta'ee
Gaafa miidiyaa kanarratti ol dhufe immoo sila maal jettan hin maraattanii rabbumti naa qajeelchu inshaallah hin danda'anni naaf haa qajeelchu inni gaafa na qajeelchan naa ta'a gaaftan hin maraattan natti mul'achaara natti hin maraattan wallahi hin maraattan rabbumti sinaa qajeelchu sinis anas rabbiin naa qajeelchu har'a ji'a kana keessa tattaradhee intala musliima fakkaadhee salaatee soomee ji'a dhuftu immoo qullaa kanan deemuu taatellee sanuma. Akka qullaa nan oofne akka qullaa sanatti hin deebine rabbiin na gargaaru rabbiin karaa isaatti na qajeelchu rabbiin na haa deebisu ofitti isaatti na haa deebisu akka akkuma kanatti akka hin deemu abdiin qaba gaafa akka kanatti deebisin iyyuu carqii gattanii deemtan carqii si galee kanaaf inshaallah rabbiin hunduma keenya nu haa qajeelchu akkas wallahi du'aayin gochuu jira jabeessee rabbiin na qajeelcha haga dhumaatitti hagan kana shaahii tan akka ofirraa hin buusne hullee kana caalaa ijaaba godhadhee akka hin deemu abdiin qaba. Rabbis immoo kadhachaatan jira gaafa kana immoo hin duutan. Amma shaashii maradhee akka kana taatan borummoo waan isin taatan hin beeku. Innaate isin qullaara innurra ana shaffanatee deemu wayi. Ani irra waan shaffanadheef akkas hin jedhu. Garuu karameellaa cufamaa tokkoo fi dabalaa. Si dhagaa jira bar haasa'i. Gaafis gaafadhu karameellaa cufaa tokko karameellaa cufamaa yaane qola qabu wayii kan inni hiikamne wayii haaraa wayiitii fi kan qola hin qabne hiikamaa wayii odoo wal maddii qabee sii kenne isa kan fudhatte. Ashagamaa. Isa ashagamaa isa fudhatte maaliif? Kana hiikamaa kana fudhatte maal taata? Waan keessa seenee hin beeku waan keessa deddeemu hin beeku. Argitee nuti shamara gaafa jedhamnu karameellaa banaadhaa fi karameellaa hiikamaa fi karameellaa hin hiikamne. Karameellaan hiikamaa suni tisiisa bookee waan irra bu'u hin beektu waan hundatu irra yaa'asii galee lafatti waan mi'aadha kana waan mi'aadha saa galee waan mi'aa kana mee lafatti osoo gatte waan meeqatu irra koree bu'a waan meeqatu irraa bu'a waan meeqatu irra kora rabbi sodaadhate waan baay'eetu irra kora waan mi'aadha waan ta'eef osoo amma lafuma adii kanatti karameellaa lafa godhee waata kan jiru amma lafti kun qulqulluudha garuu karameellaa tokko osoo qola irraa bu'ikee lafa godhee bakka inni mixiin bakka dhufu hin beektu irratti argita. Maaliif mi'aa waan ta'eef ofitti harkisa. Waan kun mi'aadha si galee ofitti harkisa jechuudha. Mixii, tisiisa, waan garaagaraa irra koraa jechuudha. Karameellaa kana osoo lafuma adii kana godhee sin argisiise. Karameellaa qolarraa hiikee jechuudha. Waan mi'aa waan ta'eef ofitti harkisaa jira jechuudha. Waan hundatu irra kora. Isa shaffaname sanoo lafa godhi. Maaltu irra omtuu? Shaffanamaadha eessan argatee nyaata. Shaffanamaa bara eessan itti seenee nyaata. Hin danda'u. Kanaaf intala durbaa jechuun illee intala islaamas ta'ee kiristaana namni shaffanatee akka karameellaa shaffanaa taati. Namni kiristaana keessattis namni qullaa deemu jiru hin jiru. Shaffanattee yoo deemte akka karameellaa shaffanamaati. Namni kamuusi arguuf hawwa malee osoo akkana godhattee osoo ofirraa kaaftee akkam fakkaata qaamni ishii akkam fakkaata laata furdoo moo qalloo nama meeqatu laaluu hawwa laata. Inni si fuudhee manaan si ga'e iyyuu si laaluuf hawwa jechuudha. Wallahi haga uffata sana ofirraa lafa gootutti si laaluuf hawwa. Sababni isaa furdoo taatee qalloo taatee dabbaa qabda ta'e dabbaa hin qabdu ta'e hin bareeddu ta'e hin fokkisa ta'e waan beeku hin qabu. Uffata santu si dhokse waan ta'eef. Isa kanoo isa qullaa paantii bisooosmaa miidiyaa kanarra kaatoo waan hundi bakkee ba'ee bar gilxi akka karameellaa qullaati. Waan hundumtuu karaarra jira. Hundumtuu irratti roorrisa jechuudha. Irratti wal kora irratti jechuudha. Sababni isaa ishiin qaamni ishii kun qaama mi'aadha. Sigalee qaama mi'aa qaama rabbiin kenneef. Sigalee gaafa kan hundumtuu irratti bareennis fokkisaanis kan hin qabnes kan qabus irratti wal nyaata jechuudha. Karameellaa mi'aadha waan ta'eef. Qullaa jira sigalee qullaa. Qullaa baasteef faayaan adda babaa'itti baasteef. Addabaabaatti erga baastee fi abbaa barbaade sirraan koree sirraan bu'aa jechuudha. Yoo ati shaffanattee hoo namni takka qaama kee arguuf hawwa malee kabajaa qabda jechuudha. Sijjammar uffanni kabajaa sitti godha. Uffanni kun kan nutti uumameef maali? Akka nuti qaama keenya shaffanannuufi. Erga qaama rabbiin nu uume kana shaffananne hoo kabajaan keenya akkamitti olaa ka'u? Yoo qaama uffata kana ofirraa baasee qullaa deeme hoo kan na jibbu baay'ee kan na jaalatu baay'ee kan na jibbirra immoo kan na jaalatu baay'eeta. Waan ani qullaa baaseef na jaalatani bir. Nama hedduun na jaalata dubartiin na jibbitu malee dhiirri na jaalataa immoo qullaa kiyya kan osoo baasee bakkee baaseefi. Kan na laalu baay'ee kan na hawwu baay'ee
Nama baay'een na jaalata bar. Maaliif na jaalatan beektanii? Qullaa baaseef kan wanni inni arguu barbaadu hundatti agarsiise. Wanta inni ilaaluu barbaadu hundaan bakkee baaseef bar. Osoo inni hin tajaggarin, osoo inni ittiin dhiphatin bakkee addabaabaatti baasetti agarsiise. Ilaala. Mee ilaala. Nu immoo anamma ammatitti waan fedhe son ta'e kiristaana isa ta'e musliima haga amma ga'u kanatti uffataan dhurana bullisu uffadheen beeku. Argitanii beektanii? Laa. Nan uffadha garuu shaashii hidhachuu baadhullee uffata normaalumaan uffadha jechuudha. Garuu guyyaa tokko uffataan dhura kiyya mul'isu wayii uffata qaama kiyya bakkee baasu uffadheen beeku dhugaa rabbii. Ilaalame. Isaaniif immoo isa warra coosmaajii fi paantiidhaan sirbaa oolu kana ilaalan nuyiif isaantu kamtu caala. Nuyiif immoo nuyi amma jeddu galeessa jedhamna. Nuyiif immoo intala islaamata akka kanatti shaffanattee ija bichaa dhiistee deemtee shaffanattee kamtu caala. Nuyiif isaanoo. Nuti amma nu jeddu galeessatti ramadamna. Warri tokkoffaa warra hunda qaama muuluu shaffanatee deemu tokkoffaatti ramadaman. Nuti immoo jeddu galeessa lammaffaa irratti ramadamna. Jarri silaa dhumaadha. Mee kamturra fudha filatama qaba. Ammas sadeeni dubartii shaffanatte muuluu shaffanatte takka dubartii immoo jeddu galeessa mataa shaffanne garuu qaama hunda ishee shaffanatte dubartii immoo paantii fi coosmaa jedhan deemtu sadeen kana wal maddii keenya eessa filattaate obsaa. Dabalaa. Kaqullaa deemtu asirratti ittiin bu'aara ijaan. Shaffanatte immoo hin fuudhaa jechuudha. Ekkoo. Sigalee. Argitee inni dhiira madaasatti maal jedhe kan qullaa deemtu asirratti waan hunda itti buhaara jedhe itti ilaala waan hunda miira isaa ittiin ba'a. Kan shaffanatte san garuu tidaarii ishii fudhata. Jireenya isaa boruutiif argitee inni si deebisee argitanii akkas. Nuti dubartii jechuun illee mastaawutii. Dubartii jechuun mastaawutii. Mastaawutii beektanii gaas mastaawutii keessatti of ilaallu kan. Dubartii mastaawutii keessatti yoo mastaawutiin kun cabe khalaas raawwata. Qaamni dubartii illee akkasuma yoo nuti qaama keenya sattaran, yoo nuti qaama keenya kabajaa ittiin goone, yoo nuti uffata gaarii rabbiin qaama keenya nu shaffanne uffata nutti kenne kana yoo itti shaffanne akka mastaawutii cabeeti khalaas. Cabne yoo tokko cabne raawwate. Tasuma duubatti deebi'uu hin dandeessu. Kanaaf jecha of sattarii rabbiin kan nutti uume uffata uffachuuf. Kan nutti uume akka nuti qaama keenya dhofkannuufi. Sigalee wanni hundumtuu bakkee qaba. Kanaaf ani nan galchu na arrabsitanii na dhiistanii gorsan sin gorsaara bar. An kaleessas bar qulqulluun tureen. Nan shaffanadhan ture bar kaleessa san. Har'as akkasuma bar. Mee guyyaa takkaan dhuura seenaa argee beeka namni jedhe jira. Jirtanii hin jiru bar hin argitan bar. Oduu si amaaruu sitti hafannaati. Wallaan an kabajaa safuu kiyya aadaa kiyya eegatan jiraadha dhugaa rabbii. Agam fedhe yoo nu taale agam fedhe yoo maraadhu guyyaa takka uffata handhuura kiyya mul'isu takkaa uffadheen beeku. Uffata mudhiidha gadi uffata qaama kiyya bakkee na baasu takkaa uffadheen beekan. Intala safuu beekan wallahi maatii gaarii na guddise galata rabbeen. Maatii gaarii irraa hin dhufeen. Sababa kanaaf waan kan kana hin hojjedhan sigalee. Garuu warroota mee fiyoonaa ishee jedhamtu saffaa argitanii amma coosmaadhuma faantiidhaan kan sirbitu sun. Mee ammas isiisiis akkana kanaatiin maal jettanii? Uummanni ishiitti dabarfataa, ishiitti taphata jechuudha. Ishiitti dabarfatanii kan biraa immoo hin fuudhanii jechuudha. Kanaaf nuti akka karameellaa qola qabuuf akka karameellaa qola hin qabne jechuudha. Kabajaan keenya illee akkasuma. Kasi gaafa ati qullaa deemtu kasi jaalatu suni waa ati itti bareeddeef jireenya isaatiif sin barbaadu. Qullaa waan deemtuuf waan inni barbaadu arguu barbaadu san waan itti agarsiisteef si jaalata. Akkuma amma karameellaa qola baasee qola irraa kaasee lafa godhamu mixiin bakka dhufee hin beektu irratti wal ga'a. Bakka inni dhufee sun beekatu irratti wal ga'a bara. Akkasuma san jechuudha. Si jaalatee sitti fakkaatin na fuudha sitti fakkaatin warabbee dhugaa rabbii sitti hima wallahi. Kanaaf amantiidhaaf osoo hin taane rabbuma si uumeef ofuma uffadhu. Rifeensa dhiisii shaffanatin. Rifeensa shaffanatin. Rifeensa dirqama miti sun dhiisi. Garuu qaama kee shaffanachuu malee mudhiidha mormaa gadi muuluu keetti shaffanadhu. Dubartiidha waan taate. Khalaas rifeensa hodhiistallee rakkoo hin qabu. Ta'ee akkasi kun dhaamsa kiyya. Osoo mataana dhukkubuun haga kana sinitti taasisee sa'a tokko hunda nasirra ture. Taattaa billee kun 90 naa galchitanii galatooma.
narrafan jedha hojii suhuriin hojjechuu deema wallahi niitiin uuman hin jirtu akkasumas sa'aatii immoo waan garatee sila seenaa saanii jirtan asitti itti himi seenaa jirtan chaalenjii kanatti bodhu mataatti himime bodhu dhaqanii anillee boru amma koomantii kan isii jalatti arrabsurraa jedhan amma dhufee barreessee ba'a koota kamin koota ana jedha obsa jedhatu barreeffadha isii arrabsurraa koomantii kam jalatti viidiyoo kalee gadhiise jumaa kalee gadhiise jedhetti hin jira kan dura uffadhe akkatti gadhiise jira rakkoo qaba rifeensi lubbu atamma kiristaana laa rifeen ta'uu dhiiste rakkoon qabu kiristaana keessatti garuu dhiisi rakkoon qabu waanna nagariin kana mormaa gadi dhofkachuudha inni qubna garre kanaa gadi dhoskuudha bas kanaa gadi yoo dhoskite rakkoon qabu kun yoo mul'ates okkee normaalidha si jedhee waan itti qaanfattu illee miti garuu mormaa gadi dirqama dhoskuun bakka rabbiin si dhokse bakka rabbiin akka dhofkattu dirqama sitti kenna dhofkattu kanaamma musliimummaa keessatti islaama keessatti dirqamatti jira malee shaffanachuun rifeensaa dirqamni bakkee kaanitti dirqamni hin jiru. Silazii akka barbaadetti rifeensa akka barbaadetti filtee barbaadde malaaxuu gootee barbaadde kiristaana keessatti yoo dandeesse shaffanadhu yoo dadhabde immoo addadhuu siin jedhan. Kanaaf yoo barbaadde rifeensa shaffan yoo barbaadde dhiisisa mirga qabda. Garuu dirqamni tanaa gadi morma keetiin gadi haga miila keetti shaffanuun dirqama. Inni qaamaatiin nati har'a bakkee baastee ittiin utaaltu kuni boru itti gaafatamtasii lammata immoo itti gaafatamuu irras immoo asitti immoo duniyaa tanarratti namni si tuffata bakka sirraa baa'ee qaama arguu barbaade hunda bakkee baastee argisiiste maal gochuu si bira dhufu? Maal gochuu si bira dhufu? Maal gochuu si jaalatasii? Waan arguu barbaadu bakkeetti agarsiiste bara. Maal gochuu dhufa mana kee? Argisiiste bara waan barbaade hunda argeera inni bakkeetti. Maal gochuu? Sissinni ittiin taatu yaane ittiin bareedu jechuudha. Sissinni jechuun waan tokko sissinniidhaan oonuuf itti dhufte waan tokko gaggabdee barbaaddee jaalattee yoo itti dhufte malee yoo sissinniidhaan itti dhufne waan tokko midhaan tokko nyaata tokko sinitti fakkeenya nyaata tokko si'a lama si'a sadi si'a gizee hunda nyaatuma tokko irra deddeebitee soo nyaatte akkamitti si jibbisiisa? Si jibbisiisa. Garuu nyaata biraa tokko nyaata tokko immoo bayyaanatiidhaan nyaatta gizee tokko nyaata argitee hin beekne tokko immoo nyaata argitee hin beekne tokko odoo sii bituudhaaf isin jedhan yookaan immoo sii bitanii sii kennan nyaachuudha akkamitti gaggabde wayyee arguudha akkamitti gaggabdan naate nyaata argitu sana nyaata arguuf hawwitu nyaachuuf hawwitu sana akkamitti gaggabdee bira geessa ilaali akka wal caalu akkasuma jechuudha. Silazii dubartiin kophaa qullaa bakkee baatu tuni gatiin qabdu. Gatiin kee qaama kee rakasiisaa jirtaa of waddachi. Rikkaasha ta'aa jirta wallaahi rikkaasha. Namni paantiif osmaa jakaa miidiyaa kanarra dhufu wallaahi rikkaasha. Qaamti rikkaasha. Qaama ofii rikkasiisaa jira isaan. Qaama ofii rikkasiisaa jiran. Silazii of waddachi. Dubartii yoo qaalofte bareede. Dubartii yoo of waddachite bareeddi. Dubartiin yoo of guddiste bareeddi. Yoo bakka takka kiskistofte hin bareeddu. Dubartiin yoo taphatta maallaqte hin bareeddu irraa. Dubartiin onuma of bareechite. Onuma of jejji. Onuma bakka hin jiraame. Yoo dhiirri jaalala si gaafate laa akka salphaatti itti seenuu fi toleechuu fi soon taane otoo tashkaramuun eembii jettee balbala jala dallaa jala isa guyyaa lama guyyaa sadi zoorsitee onuma ishii jette jaalatamte. Haala balazaarra dhufee jaalala si gaafate har'a jaalala isaatiif deebiste taanaan gatiin qabdu naate borsi tuffata. Garuu dubartii yoo koorte bareeddi yoo koorte ilaalme dhiirri tokko amma jaalala si gaafate dhiirri tokko jaalala si gaafate mee ati isa jaalala argachuuf gaggabu sun jaalala si gaafate ati alatuulii daayirektuma ishii yoo jetteef boru si dhiise deema. Jaalaluma akka sanatti si argachuuf gaggabu sana ati yoo daddaftee isheetteef si dhiise deema. Dhugaa rabbii sitti himu. Garuu immoo yoo ati torbee tokko mana jala isa ooftee dallaa jala isa ooftee boru sin dhufa iftaan sin dhufa jaalala keessa qabu. Himbiin jettuunis ishiin jettuunis. Ishii bakka ittayyaadha jettaan. Ittayyaadha jettaan. Himbiin jedhiniinis ishiin jedhiniis ittayyaadha jedhe koori jechuudha yaani koori booni bakka akkasuma hin taane dubartiin of guddiste bakka akkasitti irra gatii argatti siilee.
Ittan yaada jettaanii guyyaa lama mana jala deema. Guyyaa sadii torbee tokko oduma laallasu itti mi'oofta. San booda akka salphaatti sin arganne waan ta'eef gatii sitti baasee si argate caamman miila isaa jalatti dhumee si argate waan ta'eef wallaahi jabeessa si qabata. Warqii caalaa jabeessa si qabata. Sababni isaa gatii sitti baase waan beekuuf. Miilli isa jalatti dhumee caamman isa jalatti dhumee dadhabbii meeqan si argate waan ta'eef gatii sitti baase sa'aatii meeqa sitti baase waan beekuuf dhugaa rabbii si dhiisu akka warqiitti jabeesse si qabata. Garuu dhiirri akka salphaatti si argate har'a si gaafatee har'a ishii jettee fi jenna waan sitti baasee qabu kaa salphaatti si argate bara. Salphaatti si argate maal sitti baasee si dhiisee deema borsi kanatti aree. Dhugaa rabbi kanaaf illaate of jabeessi. Bakka qaalii of godhinnaate widdii nama widdii tokko of godhe lee shira kastan lee maaliif nuti bar nuti warqii caalaa daayimindii warabbal kaaba shamara jechuun warqii caalaa daayimindii beektan gaas. ስለዚህ ኦፍ ቃልስ እናቴ ኦፍ ቃልስ ኦፍ ወደች በቃ ወን ሁንዱምቱ ጊዜ ሳቲ ወላሂ ዲሪ ዱበርቲ ዱበርቲ ሳመላለስተ ጃለቲ መለ ጃለተ መለ ዲረ ዱበርቲ ኢሽ ሳፍቶለ ጀተ ደፍቴን በርባዱን አባ ፈደ ጋፈዱ ዲረ አባ ፈደ ጋፈዱ ዱበርቲ ደፍቴ ሳይሸተን ጃለቱ ዱበርቲ ሳመላለሳ ኦልተ ጃለቱ ስለሌ ሱበር አመዱ የበዱትን መሰርገተ በልበላ ከጀለ ዞራ ኦለ ሙለ መለ ጃለላካ አከስ gaafa si argates qaalidha waan taateef gatii guddaa sitti baasee argate waan ta'eef akka salphaatti sin gadhiisu jechuudha. Kanaaf akka itti fayyadamtan dhaamsa kiyya. Ani seenan sinirra beeketii miti garummaa hin beeku sinitti maa jechuudha. Akkasii turte gaarii naaf qabaadhu dabalaatillee nagaarra naaf bulii irriba gaarii qabaadhaa warri ganaa salaattan warri ganaa nyaattan warri ganaa dhuddan immoo walumaan turra booda wanna wayitamu maraa. Booda walitti deebina xiqqoo ture jechuudha. Amma suhurii abiddarra kaa'eetanan dhufee immoo akka kaleessisanitti wajjinaa tofnaa jechuudha. Xiqqoo booda nan deebi'a. Xiqqoo booda nan dhufa. Aga sanatti turte gaarii. I love you. Sinan jaaladha. Bye. Warra na jaalattanis kan na jibbitanis. Bye. Dabbo bye. Dabalaa. Ciao. Ciao bakka irriba gaarii. Irrafta moo si suhuroo doon nyaata irraftaa? Raboda. Akkasi turte gaarii. Emba. Xiqqoo turree walitti deebina. Mindinno maal jedhama si waan sun waan sanan maraa. Gizee sana xiqqoo turree walitti dhufnaa jechuudha. Haga sanatti turti gaarii naaf qabaadhaa. Baay'ee kuma dhibba naa galchita wallaahi taaf. Innaan ta'e jikii argitanii waan na dhukkubeef akka kanatti na diimate jechuudha. Innaa baay'ee.